Gize namni mataa dubbatu isaan sarba dubbatu. La hawla wala quwwata illa billah. Hay kitaaba akka itti qara'ani kaaboo akka itti qara'ani barra. Juuzuma namaa galee irraa qara'ani beeku. Quraana tahiyya. Eessa jirta? Akka waan dabbaa kanarra walii galanii arsiin. Eessa jirta obboleessa kiyya? Ari'u Eh, amma bakka sani nama hedduu nu jala jira. eessa jirtan jee? Animu Eh, nyaata eessa jirta? Na darbuufi. Ijoollee ta'e dabbaa naa seenaa ijoollee dabbarra hin jirani dhiifama naa godhaadha. Hayi. Oromummaan Wayye jechuu barbaadde akkam nagaa? Nagaa galata isaa akkam kullee Alhamdulillah nagaa. Jirtu. Biyya tam jirta? Jira. Biyya tam jirta obboleettii qaalii? Dubaay. Biyya erga dheedha kam takka? Waggaa 2. Oo nyaata ni beekta jecha godhu. Ee xiqqoo. Itoophiyaatti nyaata Itoophiyaa beekta moo kaasii beekta? Kan Itoophiyaa nan beeka. Shiroo danfisuu nan beeka. Waan biraa lukkuu fa'aa hojjechuu daaqoo. Lukkuun daaqoo nan mokkora garuu yaa ittiin amanu. Akka addaan baastee beekta? Addaan baasee hin beeku. Akka nan beeku nama ajjeeftu bara nan beeku nama ijoolleen jaaladha. Hin beeku burqaa beekumsaati. Si galtee? Qimama Garuu qimamii barachuudhaaf isii immoo beekta? reedha. Yaa? Thank you. Qimamaa qimamii isiidhaan ni beekta? Qimamaa qimama ishii lakkuun nan beeku. Waa baay'eetu itti seena miti. Haya. Waan beeku muraasa. Hayyee hayyee ergas gaafadhu biyya arabaa keessa jirta. Killee lukkuu hanqaaquu hoos kanne gosa afuri godhee hoos hin jee akkam akkamii godha. Gosa afurii. Eh, Gosuma takka siin himuu maal dura? Laa gosa afuri dalage hanqaaquu laa hin jirtu. Hin beeku. Maal beekta? Mana walawaluun beeka. Hin rakkanne. Hin rakkanne dubartii keenya wajjin rakkanne. Dhiiraan achi mana taa'e egaa dhiiraan ol seenee gaafadha. Dhugaa rabbi dhiirri keenya. Akkam? Dhiiran gaafadha dhiirri teenya wayyaa ta'uun dhabdu dhalaan teenya nyaata godhu hin beektu bakka dhalaan Oromoo hin beektan. Ay kan Oromoo gochuu nan beeka koo. Biddeen tolchuu nan beeka. Waxii waxuu nan beeka. Kanumatti kaasa danda'a. Qofichaadha waxiin maa? Hayyee hedduudha. Hayyee maal beektu? Tuma nyaata kan beektu fakkeenyaaf nyaata kan beektu. Itoophiyaatti moo? Nyaata Itoophiyaa hundaa nan godha. Hindaaqqoo malee jechuudha. Hayyee dinnicha waxii akkamitti dalagda? Hikkoo timaatimii isaa muruu. Hayyee qimamno aamshee qimamno qimama akka maaltu itti godhama? Eh? Qimamee akkamitti godhama? Qimamii kan waan ofii jaalatti fayyadamta bar. Ati maaliif fayyadamta? Kororimaa faa, abasuuda gurraacha faa, barbaree faa, mixmixxaa faa, soogidda faa fayyadaman. Umriin ati umriin tee meeqa lubbuu? Umriin tee meeqa? Umriin tiyya lakki ga'e amma jaarsa dhabuufan ilma dhabe. Gaafa biyyaa baate xiqqoo turte. Maal jette? Gaafa biyyaa baate xiqqoo turte. Ijoollee turte. Yaa. Ta'uu dandeessa dhugaadha. Ayyee. Jaamsi nyaata godhuu ni beektaa? Asuma jala taa'e baradhu kalaas. Lakkaatu. Jaamsi nyaata godhuu ni beektaa? Sumuutii qabate farra. Gosa afuriin gootu tokko. Anniin godha makillee gosa afuriin godha gosa afur. Ati eessa jirta lubbuu? Asumaan jira Beeljeemuma kana. Suudii moo? Beeljeem Beeljeem. Beljeem dadi jette seeta. Ayyaanni Beljeem nu haa eegu. Hayyee takkitti. Qoy na birootiin galchaa. Dubartiin nyaata akka duraan ni beeynattanii maal akka duraan nyaata godhuu ni beeyna. Nyaata nan godhu moo nyaata nan godhu jettan. Kottaa seenaa kaa nyaata godhu jettan. Hayi. Qoy siifan. Qoy seena. Waalaikum salaam. Adda tiyya nyaata godhuu ni beeyta ati hoo? Zammeen akkasii haa dhungatu bu'ati bakka ati feete wallahi zammeen akkana laa. Taa kan beekta lubbuu. Ta biddeenaas akka biddeenaa san baan tattatti ganaqanii tokko gara galchanii irraa fuudhan san ijoolleen arabaa nyaattu ganama isaa afuritti. Eeme godhi abbaa masluuga masluuga Killee ayinata abbal afur godhaa deddeebi. Eekillee gosa afur godhi nagarsiin jee masluuga itti nizaabin. Nin beeka masluuga ni mini. Masluuni godhaan jaamu masluuga itti nizaabin. Yaani killee bira takkaa bakka afur godha moo killumaan gosa afur godha. Likki killuma tana gosa afur goota godhiisa gosa afur natti himta adda addatti. Ayyee. Hayi. Dhiira. Hai keessumaa yoo sirriitti gosa sana daddaree Hayyee dandeessu. Tayyib giriisha godhu ni beekta. Ani yoo fayyadu. Qallaaliin si gaara. Dirisha beekan godha. Dirisha beekan bara Oromoon keenya. Dirisha maal jetta afaan Oromootiin jetta. Hayyee jiriishuma jeqa biyya arabaa jirta jiriishuma sana akkamitti. Wele. Dirisha keetti godhamu. Eh. Darbuu taatee eessa taatee. Si maali waliin godhamu si yaabu. Waan ta'u waa maqaa ishii illee laallee kee garbuu taatee eessa taatee. Hayyee garbuuf maal Bishaan godhu? guutuu waraabeetiin. Eh. Bishaan waliin guddisti waraabeetiin. Haa. Achi booda maajiin ni beektaami jimboo takka afaan Oromootti. Maajiin bishaanumatti itti darbiteetuma. Garbuuf maal itti goota nyaata? Midhaan achi naqamu kan maaliif maali? Garbuuf maali? Feetu dijaaja itti godhatta, feetu lahamaa olii na feelta, feetu dijaaja olii na feelta. Maajiin itti darbita akkas geessu. Zimbiloo affeeluu adda zimbiloo affeeluu akkamitti goota tartiiba akkamitti goota fakkeenyaaf. Bishaan distii irra kaattee. Amaaranyaan beeku kulli Amaaranyaan haasa'iniiti. Anuu afaan Amaaraan beeku. Bishaan distii itti waraabee booda tariiqa. Jiiqa. Bishaan xiqqasho distiin ni waraaba jiran kana gahu. Haa. Akkan itti affeelu seemaa beeki gaammaa isaan akka fe'an Affeelee, beeku nati affeelee. baadiyyaa Garuu jirtan nuti warra affeelee, magaalaatti xiqqishuma xiqqisho waliin dooyna. Ayyee dhagee. Rakkoon qabu jedhe. Hullee yaada jijjiirtee jettee. Bishaan gisan distii qixee booda fedhu jalatti na kaawwadha yoo jalatti kaawwachuu baadhellee rakkoodhaa miti maashina waan hin boodarra daakuuf. Bishaan distii waraabbadheeti maajiinatti gad darba kana geessu soogiddatti hin godhu zeeta xiqqishotti godha. Ichiin booda ammoo wanni niin wajjin affeelu fedhu lahamaa wajjin affeela fedhu dijaaja wajjin hin affeela woma isaan fedhan egaa. Dhimma kiyyaa miti dhimma Obboleettii isaanii. rabbi kana jiini akka kana duratti naqanii kan akkatti duratti naqanii kanaa fi kanatti naqan midhaan itti naqamus kanaa fi kana akkana godhan jiinatti maqa. Na shawwaduu feetaa na shawwaddu mana kiyya dhuftee natti himi. Sin shawwannee barakkiniin jee dura bishaaniin distiin naqaa. Bishaan Akaawwii itti naqee waan hin maajiinatti fedhe. darbite. Ee bishaan itti naqeetiin maajiin itti darba ka jalatti kaawwachuu fedhullee ni jira garuu ani jalatti waan takka illee hin godhu. Bishaan gizan distiin naqe booda maajiinaan itti godha. Achiin booda seeta xiqqishumaan irra buusa bishaanuma sanitti akka jengaa bocola goote naan hin jeenaaf keessattiiti. Bocola Achiin booda wanni biroo katti gootu maal lubbu. Laa dijaajaa fi wanta walumaan itti naqa garbuu taatus eessoo taatus walumaan keessa Ayyee, dijaaja daddarbee waliin fileetee dijaaja bilchaattee boodaan. isa bilchaattee Ayyee midhaan achi naqamu maal lubbuuti? Midhaan achi naqamu maal? Garbuu fi maali takka hawwa ajjaadha. Midhaan itti naqamu maali? Dirisha itti hame. Ati dirisha kana adiidha baanta moo dirisha diimaa baanta?